Har'a odeeffannoo kan isinii kennuu barbaanne dhimmoota akka naannoo keenyatti karoora raawwii gama kurmaana sadaffaa gamaggamame ilaalchisee dhimmoota akka ciminaa fi hanqinaatti ka'an akkasumas ji'oottan sadan dhufan keessatti immoo kallattii kaa'ame ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa gama raawwii taasiseen kallattiiwwan kaa'an irratti hundoofna. Akka beekamu mootummaan naannoo Oromiyaa imala badhaadhinaa milkeessuudhaaf karoora waggaa 5 baasee hojii keessa galee jira. Karoora waggaa 5 kana keessa raawwiin ni waggaa tokkoffaa kurmaana sadaffaa gamaggamamee jira. Raawwii kana keessatti dhimmoonni akka cimanaatti ilaalaman baay'ee jiru. Akkasumas akka hanqinaatti kan ilaalaman jiru. Kallattii kanarratti hundaa'ee kallattiin kaa'amee jira. Ciminaalee gamaggamaman keessaa kaasuudhaaf akkuma jalqaba isinii kaase karooraan hoogganamuun imala badhaadhinaa galmaan ga'uudhaaf gahee olaanaa qaba waan ta'eef yeroo yerootti raawwii kana gamaggamaa deemuu kurmaana tokkoffaa lammaffaa karaa idilaa'ee gamaggamaa deemuu fi hanqinootaa fi ciminoota keessatti mul'atan sirreessaa deemuuf hojiin akka naannoo keenyaatti hojjetame kan nama jajjabeessu ta'uu isaati kan laalame. Sadarkaa lammaffaa irratti hooggansi sadarkaan jiru haala rakkisaa keessa taa'uun haala rakkoo dandamachuudhaan dhimmoota hunda hoogganuu danda'uunsaa akka cimanaatti kan laalame jechaadha. Gama tokkoon rakkoo nageenyaaf irraa qolachaa gama kaaniin immoo hojii misoomaa fakkeenyummaa qabu sadarkaa Itoophiyaatti fakkeenyummaa qabu hojjechuun akka cimanaatti kan ilaalame jechaadha. Sadaffaatti akka ciminaatti kan laalame rakkoo nageenyaa hojii siyaasaan furuudhaaf tattaaffiin taasisamu olaanaa ta'uu isaati. Rakkoo nageenyaa meeshaadhaan qofa otoo hin ta'in hojii siyaasaa hojjechuudhaan uummata gurmeessuudhaan hubachiisuudhaan uummanni naannoo isaa akka eegu taasisuudhaaf diina saaxiluudhaan hojii siyaasaan hojjetamu murteessaa ta'uu isaa hooggansi sadarkaan jiru kana ilaalcha keessa galchee bifa haaraadhaan hojii siyaasaa rakkoo nageenyaa hojii siyaasaan injifachuudhaaf tattaaffiin taasifamaa jiru gaarii ta'uu isaa kan laalame ta'uu isaati. Sadarkaa afuraffaatti misoomaafis nageenya amansiisaa mirkaneessuudhaaf hirmaannaan uummataa murteessaa ta'uun hubatamee hirmaannaan uummataa nageenya isaa tiksuu keessatti misooma isaa mirkaneessuu keessatti cimaa ta'uu isaa kunis akka ciminaatti raawwii baatii 9 keessatti akka ciminaatti kan laalamedha ta'uu isaati. Sadarkaa shanaffaatti hooggansi sadarkaan jiru injifannoo caalmaa galmeessuudhaaf tattaaffiin inni taasisu muuxannoo naannoo tokkoo godina kaanitti babal'isuudhaaf tattaaffiin inni taasisu kan nama jajjabeessu ta'uu fi kanaanis daangaadhaa hanga daangaatti oomisha qamadii akka inisheetiiviitti naannoo keenya keessatti jalqabe godinaalee rakkoo nageenyaa qaban dabalatee godinaalee hunda keessatti oomishni kun oomishamuu jalqabuun hirmaannaan uummataa olaanaa ta'uusaa kan itti gamaggamamedha jechaadha. Sadarkaa jahaffaarratti hojiin bajeta wajjiniin wal qabatee hojiirra oolmaan bajetaas sadarkaa olaanaatti fooyyee kan qabu hojiif bajanni ramadamu bajanni kaapitaalaas bajanni marmaartuus akkaataa inni hojiirra oolaa jiru jajjabeessaa ta'uusaa ilaalamee jira jechaadha. Dhimmoonni kun akka ciminaatti haa ka'an malee hojiiwwan hojjetaman keessatti immoo hanqinni hin dhabamu jechaadha jechaadha. Akka hanqinaallatti sadarkaa kanatti kan gamaggamame tokkoffaa irratti paartii fi mootummaa cimaa
sadarkaa gandaa gaditti hundeessuu dhabu ilaalamee jira. Hojii paartii fi mootummaati kan gamaggamame. Paartii cimaa, mootummaa cimaa sadarkaa gandaatti hundeessuu dadhabuun akka rakkinaatti akka hanqinaatti kan laalame. Kana jechuun maal jechuudha? Hawaasni keenya ganda jiraata sadarkaa sanatti tajaajila kennuudhaan wal qabatee misooma si'eessuudhaan wal qabatee uummata ijaaranii nageenya naannoo isaa akka tiksuun wal qabatee olaantummaa yaadaa sadarkaa sanatti akka dhugoomu taasisuudhaan wal qabatee akka hanqinaatti paartii fi mootummaa cimaa sadarkaa gandaa fi ijaarsa gandaa gaditti jiru irratti dhaabuu dadhabuun akka hanqinaatti kan laalamedha. Lammaffaa rakkoo nageenyaa hojii siyaasaan furuuf sochiin taasifame gaarii ta'us bakka hundatti wal qixa wal fakkaatuun karaa wal fakkaatuun hojiitti hiikamuu dadhabuun hin mul'ata kan jedhu ilaalamee jira. Kana jechuun maal jechuudha? Godinaaleen hojii siyaasaa hoggansi hojii siyaasaa hojjete nageenya naannoo sana kabachiisuudhaaf uummata hirmaachisuudhaan diinni bakka sana akka hin qubanne taasisuudhaan hojii fakkeenyummaa godinaaleen hojjetan waan jiraniif sadarkaa sanatti godinaaleen kaanis qixa kanaan socho'anii rakkoo nageenyaa hojii siyaasaan injifachuudhaaf hojiin hojjetame laafina kan qabu ta'uusaa kan laalame sadarkaa kanatti kan laalame. Lammaffaa sadarkaa sadaffaatti caasaa mootummaa dhimma hundaaf wal qixa sochoosuu dadhabu kunis akka hanqinaatti ilaalame. Caasaa mootummaa dhimmoota hundaaf wal qixa sochoosuu dadhabu jechaan akkuma qamadii oomishuudhaaf caasaa mootummaa sadarkaa sadarkaan jiru uummata hirmaachisnee sochoofnee karoora sana galmaan geenyu qaamolee seera kabachiisan karaa qixa qaba karaa guutuu ta'een sochoosanii olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti hanqinni jiraachuu caasaa mootummaa dhimmoota hundaaf wal qixa sochoosuu dadhabuun akka hanqinaatti kan laalame jechaadha. Kanaaf dhimmoonni gumaacha taasisan rakkoon qindoominaa jiraachuun adda bahiraa jecha rakkoon qindoominaa seektaraa seektaratti akkasumas caasaa sadarkaa sadarkaa jiru gidduu qindoominni jiru mataansaa laafina kan qabu ta'uusaa kan adda bahee jechaadha. Sadarkaa shanaffaa irratti raawwiin piroojeektotaa fi sassaabbiin galiis harcaatii qabaachuunsaa akka hanqinaatti kan laalame jechaadha. Akkuma beekamu bara darbee raawwii piroojeektotaatiin yeroo gabaabaa keessatti manneen barnootaa ifa boruu hedduutti ijaaramee gara hojiitti galfamee aadaa sana idileessanii piroojeektota kaanii irrattis bifa ol kaakaatuun sochoosuu dadhabuun harcaatiin naannoo sanatti mul'ate akka hanqinaatti kan laalame. Bifuma wal fakkaatuun galiin naannoo keenyaa waggoottan sadan darbe dachaa sadiin kan dabale ta'us karoorri baranaa galii sassaabuudhaaf qabame karoora hiixataa ta'us haala sochii diinagdee wajjinii wal qabatee karoora sana raawwachuu irratti harcaatiin jiraachuun qorannoo gaggeeffameen adda bahee jira jechaadha. Akka hanqinaatti adda bahee jira. Gama biraatiin dhimmoonni waliigalaa hundumtuu hojii siyaasaas ta'e hojii misoomaa kan gaggeeffamu qabsoo gitaa taasisuudhaan qabsoo gitaa taasisuun rakkoowwan irratti qabsaa'anii akka sirraan taasisu qabsoon gama kanaan taasifamus immoo akka laafina qabutti kan laalame ta'uudha. Kana irratti dhimmoota akka ciminaa fi hanqinaa irratti ka'an irratti hundaa'uudhaan kallattiin raawwii ji'ootan sadan dhufanis kaa'amee jira jechaadha. Kallattiin kaa'aman keessaa kallattiiwwan torbatu kaa'amee jira. Kallattiin jalqabaa hojii siyaasaa wal qabateeti. Hojii siyaasaa wal qabatee dhimmoonni sadii adda ba'anii jiru jechaadha. Ji'ootan sadan dhufan kan raawwatan. Tokkoffaa sochii diinaa dadhabsiisuu, diina saaxiluu. Caasaa diinaa, ijaarama diinaa akka saaxilan taasisuu kanaaf uummata ijaaruu jechuudha.
kana galmaan ga'uu dhimmoota kana lamman diina saaxiluu ijaarama isaanii diiguudhaaf immoo gurmaa'insa uummataa jabeessuudha. Gaachanni sirnaa ijaarree jira. Gaachanni sirnaa kun labsiidhaan akka deeggaramu taasifamee labsiidhaan ba'ee jira. Sana hojiirra oolchanii hojii siyaasaa hojjechuu kan jedhu tokkoffaarratti kan adda ba'ee jechaadha. Lammaffaarratti hojii nageenyaati. Hojii nageenyaa kana galmaan ga'uudhaaf dhimmoonni sadii adda ba'anii kallattiin itti kennamee jira jechaadha. Tokkoffaa bakka sochiin shanee jirutti hojii siyaasaa hidhannoodhaan deeggarame hojjechuudha. Dabballeen bobba'ee jira. Hooggansi naannoo bakka rakkoon nageenyaa jiru hundatti bobbaafamee jira. Hojii siyaasaa fi seera kabachiisuu wal simsiisanii deemuun akkaataa danda'amu irratti kallattiin kaa'amee jira. Kun hojii keessa jira. Kana xiyyeeffannoodhaan akka hojjetamu taasisuudha. Lammaffaa irratti bakka hundumattiyyuu eegumsa cimsuudha. Eegumsa cimsuu, fuula haaraa to'achuu, seeliiwwan diina rukutamee bittinnaa'u gara magaalaatti seenuu danda'u adda baasanii hojii nageenyaa bakka hundatti cimsuun akka kallattiitti kaa'amee jira. Sadaffaa sochii qaamolee nageenyaa nagaaf tasgabbii naannoo eeguudhaaf socho'an hawaasni hundu qaamoleen mootummaa sadarkaan jiru hundu sochii qaamolee nageenyaa kana tumsuudha. Dhimmi kun dhimma itti fufinsaan hojjetamu. Dhimma baatii tokko yookiin ji'a muraasa keessatti xumuree baana jechaan guyyaan muramee fi kaa'amu toon ta'in sochii diinaa dadhabsiisu bakka caasaan diigamee jirutti deebisanii caasaa ijaaruu uummata ijaaruu fudhata waan ta'eef sadarkaa kanatti hojii itti fufinsaan hojjetamu malee hojii guyyaan murtaa'e qofti kennamee raawwatamu akka hin taane hubatamuun barbaachisaadha waan ta'eef bifuma kanaanis hojiin hojjetamaa jiraachuusaa hubachiisuu barbaanna. Mana maaliif hin jedhaa qaamoleen tokko ji'a tokko keessatti shanee dhabamsiisna karaa jedhuun akka waan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa kaasanitti kan odeeffannoo akkasii tamsaasan waan jiraniif kabajamoo pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaan isaan jedhan uummanni gaheesaa ciminaan hojjennaan yeroo gabaabaa keessatti xumuruun akka danda'amu fi gaheen uummataa nageenya mirkaneessuu keessatti olaanaa ta'uusaa kan kaasan waan ta'eef bifa kanaan odeeffannoowwan tamsaasaman karaa miidiyaa hawaasaanis karaa miidiyaa kaaniinis odeeffannoon tamsaasamu sun kan jedhame alatti fudhatamee kan himame waan ta'eef sadarkaa kanatti hojiin nageenya mirkaneessuu misooma itti fufinsaa fi badhaadhina galmeessuu hojii itti fufinsaan hojjetamu malee hojii ji'a tokko guyyaa 2-3 keessatti hojjetamee keessaa ba'amu akka hin taane hubachuun barbaachisaadha. Bifuma kanaan uummanni keenya sadarkaan jiru hirmaannaa isaa akkuma amma jalqabe kanatti injifannoo galmeessaa jiru kanatti itti fufuun barbaachisaa akka ta'e dhaamsa dabarsuu barbaanna. Sadarkaa sadaffaatti kallattiin kenname qophii misooma gannaan laalchisee qophiiwwan taasifamuu qaban irratti kan hundaa'u ta'e kana keessatti akka kallattiitti kan kennaman dhimmoonnis 4 adda ba'anii kennamaniiru jechaadha. Tokkoffaa qophii xaa'oo uumamaa yookaan kompostii kana qopheessuudha. Bara kana xaa'oon namtolchee sadarkaa gabaa addunyaarra jiru waan qaala'eef bifa barbaadamuun akkaataa karoorfameen hanqinni xaa'oo mudachuu waan maluuf qonnaan bulaan keenya hooggansi sadarkaan jiru qophii xaa'oo akka taasisu fi hooggansi kanas kana deeggaree qophii akka taasisu kallattiin kaa'amee jira. Lammaffaa irratti misooma gannaa wal qabatee xaa'oo fi sanyii filatamaa biyya alaatti geejjibsiifamee galaa jiru immoo gara qonnaan bulaa akka ga'u hojiin geejjibsiifamuu akka hojjetamu kallattiin kaa'amee jira. Sadaffaa irratti misooma qonnaa wal qabatee hojii ashaaraa magariisaa fi qophii biqiltuu xumuruu bakka qopheessuunis gamanuma akka hojjetamu kallattiin kaa'amee qophiin bifa kanaan akka taasifamu kan jedhudha.
sadarkaa afuraffaarratti qonnaan bulaan oomishu gosa hundaa akkaataan oomishuu danda'u irratti karoorsee karoora sanaan oomisha gosa hundaa oomishuu akka qabu. Kanaafis ogeeyyiin qonnaa sadarkaan jiran kanarratti xiyyeeffannoodhaan akka hojjetan kallattiin kaa'amee jira. Sadarkaa afuraffaarratti akka kallattiitti kan kaa'ame sila akkan isinii kaase hojiin piroojeektotaa saffisan qabu. Yeroo hafe kana keessatti karoora addaatiin hojii piroojeektii saffisaan akka hojjetaman fi warra xumuramuu qaban baatiiwwan sadan itti aanan keessatti akka xumuran taasisuudhaaf hojiin hojjetamuu akka qabu kallattiin kaa'amee jira. Shanaffaarratti tajaajila fooyyessuudha. Marii uummataa paartiin erga yaa'ii isaa geggeessee booda kallattii gurguddoo fi murtoo gurguddoo dabarse irratti marii hawaasaa taasisee jira. Marii hawaasaa irratti taasifame keessatti dhimmoonni akka guddaatti akka rakkinaatti hawaasa biraa ka'anii hin jiru. Sana keessaa tajaajilaan wal qabata. Tajaajila bitachuu, tajaajila kennuu dhabu uummanni sadarkaa sanatti rakkoo bulchiinsa gaariin rakkachaa jiru ta'uun adda bahee jira. Sana fooyyessuudhaaf karoorri baatii 3 keessatti rakkoowwan gaaffii uummataa sadarkaadhaan deebisuu kan yeroo gabaabaa, yeroo giddu galeessaa fi yeroo dheeraa keessatti deebi'uu danda'an adda baheera. Bu'uuruma kanaan hooggansi mootummaa sadarkaan jiru torbanitti guyyaa 3 wiixata roobii fi jimaata waajiratti argamee gaaffii uummataa akka dhaggeeffatu furmaatas akka kennu kallattiin kaa'amee jira jechuudha. Lammaffaa qaamolee kenna tajaajilaa kanarratti immoo hooggansas ta'es hojjetaan rakkoo uumuu sirni itti gaafatamummaa diriiree itti gaafatamummaan akka mirkanaa'u kan jedhu kallattiin kaa'amee jira. Kanaan dura namoota rakkoo tajaajilaa keessatti gufuu ta'an adda baafamee namoonni hojjetoota mootummaa hooggansas dabalatee rakkoo bulchiinsa gaarii keessatti gufuu ta'an 10,000 ol tarkaanfiin adda addaa irratti fudhatameera jechuudha. Kun godinaalee magaalota hunda keessatti kan fudhatame. Tarkaanfiin fudhatame akeekkachiisa afaanii kennamurraa hanga hojiirraa gaggeessu seeraan itti gaafatama taasisuu kan of keessaa qabu tarkaanfii sadarkaa kanatti fudhatamee jira. Mootummaan kana cimsee fudhataa tarkaanfii akkasii cimsee kan itti adeemu ta'uu isaati. Sadaffaa irratti hirmaannaa uummataa dabaluudha. Bulchiinsa gaarii mirkaneessuuf uummanni mirga isaa baree namoota rakkoo qaban irratti akka qabsaa'u taasisuudhaaf hirmaannaan uummataa murteessaadha waan ta'eef sadarkaan amma tarkaanfiin fudhatames hirmaannaa uummataan kan mirkanaa'e waan ta'eef tarkaanfii fudhatan sadarkaa kanatti hirmaannaa uummataan jajjabeessanii deemuun murteessaa akka ta'e kallattiin kaa'ameera. Ja'affaa irratti akka kallattiitti kan kaa'ame karoora tajaajila lammummaa seektara hundaa keessatti akka bahu taasisuudha. Karoorri tajaajila lammummaa imala duudhaa keenya ganamaatti deebi'uudhaaf mootummaan labsiidhaan labsee hojiiwwan gurguddaa ittiin hojjete keessaa tokko tajaajila lammummaati. Tajaajila lammummaa kun duudhaa wal gargaarsaa uummata keenya keessa jiru jaarmeessuudhaan duudhaan kun akka dagaagu hojii misoomaa akka ittiin hojjetamu taasisuudhaaf akka inisheetiivitti bu'aa gurguddaa kan ittiin argame waan ta'eef karoorri tajaajila lammummaa akka karoorfamu kallattiin taa'ee jira. Hojiiwwan gurguddaas tajaajila lammummaadhaan hojjetamaniiru jechaadha. Manneen barnootaa bu'uura boruu 3,000 ol hirmaannaa uummataan hojjetame jechaadha. Baasii mootummaa tokko malee hirmaannaa uummataan kan hojjetame ta'uu isaati. Kana qofa miti daagaa
kiiloomeetirri miliyoona 2.5 hirmaannaa uummataan tajaajila lammummaan hojii hojjetamedha. Gara qarshiittis yoo tilmaamame gara biiliyoona 9tti kan siqu ta'a jechuudha. Kun sochii hawaasni keenya taasise keessatti kan laalamu waan ta'eef dhimma kana idileessanii karoorsanii deemuun murteessaa waan ta'eef bu'aa qabatamaas galmeessaa waan jiruuf sadarkaa kanatti kallattiin kaa'amee jira. Xumura irratti karoorri bara 2015 gamanuma ciminaalee hanga ammaa jiran rakkoowwan mudatan giddu galeessa godhachuudhaan dandeettiin raawwachiisummaa mootummaas yeroodhaa gara yerootti dabalaa waan jiruuf sana giddu galeessa godhatee badhaadhina maatii milkeessuu karaa dandeessisuun jiruuf jireenya uummataa jijjiiruu aadaa hojii jijjiiruu giddu galeessa kan godhate karoorri akka qophaa'u kallattiin kaa'amee gamaggamni raawwii hojii mootummaa kurmaana sadaffaa kanaan guyyoota 2 Adaamaatti taasifamaa ture bifa kanaan xumuramee jira jechaadha. Rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessa jiru hojii siyaasaan furuudhaaf hojiin hojjetame bal'aadha. Injifannoon argames jijjiiramni ris mul'achaa jira jechaadha. Kana yennaa jennu bakka uummanni gurmaa'ee socho'etti shaneen barbadaa'aa jirti jechaadha. Kabajamoo pirezidaantiin walgahii caffee bara hojii jaaffaa walgahii lammaffaa irratti an isaanii kaasan tokko bakka uummanni gurmaa'ee caasaa nageenyaa utubee tokko ta'ee socho'etti shaneen umurii dheeraan qabaattu karaa jedhuun kan kaasan tokko kan agarsiisu kana. Marii uummataa gaggeeffameenis uummanni gahee isaa baachuu akka qabu. Uummanni gahee qaba. Qaamolee nageenyaa qofaan nagaa mirkaneessuun hin danda'amu. Kanaaf uummannis nageenya naannoo isaa eeguu, misooma naannoo isaa tikfachuu kan danda'u uummata waan ta'eef uummanni sadarkaa sanatti gahee isaa baachuu qaba jedhamee kallattii kaa'ameen hojii hojjetameen yeroo gabaabaa kana keessatti erga marii hawaasaa taasifameen asitti injifannoon argame kan agarsiisaa jira. Wallagga Bahaa keessatti, Qeellam Wallaggaa keessatti, Horroo Guduruu keessatti bakka hedduutti humni kun dhaamee uummannis boqonnaa argatee bifuma kanaan itti fufuu qabaa kan jedhu yaadni uummataa sassaabamee yaadni uummatarraa kan argame kana jira. Kun qindoomina qaamolee sadan kanaati. Qaamolee nageenya hawaasa caasaa mootummaa sadarkaan jiru abbummaadhaan hojjechuudha. Kana milkeessuudhaaf hooggansi olaanaa naannoorra jiru godinaalee rakkoo nageenyaa keessa jira kana keessatti bobba'ee hojii bal'aa hojjechaa jira. Hojiin hojjetamu keessaa tokko marii hawaasaati. Marii hawaasaa geggeessuudha. Marii hawaasaa keessatti yaada waliigalaa, yaada furmaataa hawaasni dhiyeessu qaamni mootummaa sochiidhaan galmaan ga'u irratti waliigalamee hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Kun bifa kanaan gurmaa'insaan kan hojjetamaa jiru. Gama kaaniin tibba darbe finxaaleeyyiin Amaaraa rakkoo godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee bakka Qorkee jedhamutti rakkoo raawwatan furuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa fi mootummaan naannoo Amaaraa koree waliinii hundeessanii socho'aa jiru jechaadha. Koree waliinii kun rakkoo uumamee fi qaamolee rakkoo kana qaqqabsiisan irratti tarkaanfii seera qabeessa akka fudhatamu hojiin hojjetamaa jira jechaadha. Finxaaleeyyiin eessaayyuu haa maddan eessaa farra uummataa, farra tokkummaa biyyaalessaa ta'uu hawaasni Oromoo fi Amaaraa hubatee irratti qabsaa'uun murteessaa akka ta'e waliin jireenya duudhaa waliin jireenya uummataas akka balleessu uummataa fi biyyas gara diigumsaatti kan oofu ta'uu hubatamee irratti qabsaa'amuu akka qabu kallattiin kaa'amee irratti hojjetamaa jira. Kallattii kaa'amuu qofa otoo hin ta'in sagantaan paartii badhaadhinaas kan inni ibsu kanuma
finxaaleeyyiin kan amantiis haa ta'u kan sabaa rakkoodha. Rakkoo tokkummaa biyyattiiti jedhee kan ifatti kaa'e jechaadha. Ifatti kan farrajamee irratti qabsoofnu tokko finxaalessummaadha. Finxaalessummaan kun kan sabaati. Kan amantiis hin dabalata waan ta'eef humni immoo bu'uurarraan yaaddoo tokkummaa biyya kanaati waan ta'eef irratti qabsaa'amuu qaba. Kanaaf daangaa Itoophiyaa hunda keessatti hunduu irratti qabsaa'uuf dirqama qaba jechaadha. Naannoleen hundiyyuu kan irratti qabsaa'uudhaaf dirqama qaba. Shanee irratti kan qabsoofnuuf finxaaleeyyiin shanee caalan akka maddaniif miti jechaadha. Kanaafuu shanee irratti hin qabsoofna, hin barbadeessina, finxaaleeyyii amaaraa rakkoo uumanii irrattis bifuma kanaan qabsoofna jechaadha. Kanaaf bakka isaan socho'an rakkoo isaan geessisan hunda irrattiyyuu tarkaanfii wal fakkaataa ta'u hin fudhannaa jechaadha. Finxaaleeyyiin kun kiiramuu irratti rakkoo uumaniiru, uummata buqqisaniiru, horroo guduruu irratti rakkoo uumaniiru, uummata buqqisaniiru, qabeenya saamaniiru. Bifuma wal fakkaataan kan fattaalleetti uumames kanuma jechaadha. Kanaafuu warra kana adaba qabsiisuun mootummoonni fi uummanni mootummaan naannoo Oromiyaa fi Amaaraa qindoominaan hojjechuun uummanni tokkummaa uummata Oromoo fi Amaaraa eeguun tokkummaa sabaaf sablammootaa cimsuun biyya sabdaniitti ijaaruun murteessaadha waan ta'eef bifama kanaan hojiin hojjetamaa jira. Qabsoodhaan insirrata yaada jedhuun qaba. Galatooma.